taa'alle kellan Dirdhawaadha. Namni biyya fedhee bu'e na bira bulee dabra odon an hin beeyne du. Torbaan tokko hanga karaa qajeelfatu darsii ta'a. Sa ani guyyuu maalifin arkaanuma islaamaa qaraaysa jeetin na dhibe dubbiin duuba. Maal dara. Taaga maal taatan maal taatan waan ani hin beeyne kuni. Jazakumullah. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Galanni lakkooysa hin qabne ka daangaa hin qabne ka Rabbii keenyaati. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Awwalan wa aakhiran galanni ka Rabbiiti. Eega sanii isaan beekaatuma laaffisan ambaasaaddarri keenya Obbo Leencoon Tilifoona tokko fudhadheetin qajeeloo na dhaggeeffadhaa. Waan reefu jaan san uf goggodhaniitii miti dhugaa isinii himuu fedheeti an. Tilifoona tokko dhiiroo namni na qunnamu firraa waanin dhokadhee deemuuf hin qabu haa na qunnamu je'ee feesbuuka kiyyarran maxxanse. Daqiiqaa 3 osoo hin ta'in mucaan tokko na bilbile. Mucaa ati Izraa'il Feesbuukaatii je'ee mucaan. Lakki isinuman hordofaan argee jeetu. Yoggaan mucaa san dubbisee tilifoona lafa kaaye isaanii na bilbile. Akkuma nama wanni ittiin eenyu jedhee dubbise ana obbo Leencoo hogga jedhan anillee nin koflee isaanillee ni kofle. Nuti dur qajeeloo dhaggeeffadhaa. Nuti dur bakka takka bakka kanaa yoo dhufnes biyya keessa yoo deemnes nama nu deeggaru osoo hin tahin nama nu eegutu nu jala godhama. Obbo Leencoo wajji carraan akka isin hin dabarre dubbii fi moluun yeroo nama miliiyxe hin argan jedhan. Fuula dura akka wajji hojjettanii walitti isin kennan. Kana dhaamsi kiyya gabaabaan. Kanaafuu hawaasni keenya waan kana qajeelloo beekaa jechuma fedheeti. Raroon gaalaa yoo dhumtee ciramtellee harreen hanqattu jedhan. Raroon gaalaa yoo dhumtellee harreef ni taati jedhan. Hamma fenellee biyya keessallee deemnellee aadaa haa irraanfannu, wanni abbaa sun ulfinni kabajaan abboonni keenya diiniif qabu sun ilaa ammaa isin keessa jirti jechuudha. Isin san hojjetaa jirtan. Namni kabajamaan tokkollee yoo dhufe nan saalfachiiftan jechuutu naa gale ani. Anaami anaami. Qamisan ufii uffadhu quxurii isaan hin beekan. Nama gowwaami. Wanni amma isin gootan kun nan dagu an qalbii tiyya nan dagu. Isin ammoo galatooma isinin jechuu barbaada. Hawaasni nu yaachisu yoo dhugaa Rabbii taate. Jiruu jireenyi isaa, hawaasummaan isaa, jiruun isaa, jireenyi isaa, oolaa bultiin isaa hawaasa biyya bahaa gore kana. Sharqi waan jedhaman. Isinillee dabalatee. Rakkoon isin mudattan nuti wajjumaan jirra. Li'annahu namni achi jiru sun ilmaan asii qaba. Sheekha mucaa kiyya tokko akkas ta'e, tokkos intala tiyya takka achi akkas ta'e jedha. Hunda wajji jira. Isinii kiishni jiidhaa, isinii qalbiin iimaanan jiituu, ka kiishni maallaqaan jiidhaa biyyatti deebitan jechuun kajeela Rabbi irraa inshaa Allah. Biyya hin jibbinaa. Namni gariin biyyatti gala hogga jedhan du'aaillee aamin hin ju'u. Hin jibbinaa tan. Salaasatun min sa'aadatil mar'i jedhanii. Waa sadi milkaawina ilma namaati jedhan. Waa sadi. Namuma tokkootu jedhe. Ilmaan gaarii argatuu, haadha manaa gaarii argatuu, rizqiin isaa biyya isatti isaa tahuu jedhe. Wanni ati qabeenyi kee biyya ati si beeytu keessa sii tahuu jedhe. Sikkeet waan jedhan. Ee miskiina wallahi. Umma akka itti dayan si barsiisuu jette jedhan. An amma akka intala sanillee ta'uu hin fedhu. Isinii galee? Akka intala sanillee ta'uu hin barbaadu. Kana irratti hin komatamtan. Yoo hin komatamtan. Abshiru hin komatamtan kana irratti. Alaa laa diina liman laa amaanata laa. Maal jechuu amma jechuu kun? Nama amaanaa hin qabne diin hin qabu wogga jiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni amaanaa hin qabne Islaamummaa hin qabu jechuudha. Laala akka dubbiin itti hadhooytu qajeelloon laalaa. Waan hojjete nama kennee bakka buute dhabe. Biyyatti ergee mana sii jaarra jedhaniini manni qilleensarratti jaarame. Ka lafa hin tuqin. Hin dogoggorin. Namni waan kana hojjetu immoo nama alagaatii miti. Obboleessa, obboleettii, eessuma, adeera. Tana sheekha wanna nu fete. Waan jaare san yoo fedhe maqaa san godhatee. Yaa Rabbi yaa Allah. Yoo ammoo maal natti kennite sihuu hin beeku je'ee namni rakkate biyya tana keessa hin jiru? Jira moo hin jiru? Guutu guutu. Akkamiin namni sun Islaama jechuu dandaya ree? Hawaasni tokko akkamiin jiraata yoo amaanan tun hin jiraanne? Rakko. Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggu sadii kakatan beek. Salawaatu rabbihi Hin wassalaamu amanne alayhi. wallaahi hin amanne jedhan. Eenyu namni kun yaa ergamaa Rabbii jennaan, man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu, namni oollansaa hamtuusaa ofirraa hin amanne, yoomuma namtichi kun na gaddaafa je'ee oollan firraa eegu numan amanne jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fira qabdanii isin namuma tokko tokko waliin dhufee obboleessa walii ta'e malee isin amma adaadan isin bira jirti, akkoon ni jirti, adeerri ni jira. Maaliif mataa lafa keessa hidhatan duuba? Gabar waan ladii buban dubbiin kun nu laalchisu jechuu. Yaaqii isin bakka bakkaa waliin dhuftanii dirqiin afooshaa uumtan, afooshaadha isin amma. Firaami. Haati Muhammadii fi haati Alamaayyoo asumatti buna wajji dhuganiimi. Maaliif shariifaa taatanii? Maa shariifaa taatan amma? Amma waan kana beektanii isin amma. Kottaa buna dhugaa oga gandi keenya sun waliin jiru ollummaa qaraasisuun haajamu kun amma. Hedduu namni irraa haa sujuunni isaa jilba re'ee fakkaatu, ka qalbiin isaa hajarul aswad irra jabduudha. Haata binaa siimaa kana hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Saahiba kiyyaa ture wajji qaraane. Booda immoo deebi'ee anaasii ta'e inni. Anaasii namni waa tottolchu tokko hin jiru. An maal jedhaniin? Anaasii ta'e haa jennu mee. Najjaarri kunillee hawaa mana jaaru kanallee kuni bakka kabataatii fi wanni tolcha. Kursii fi qumsaaxinii wanni jedhan kan jirtu tanuma tolcha saahibni kiyya. Guyyaa tokko anaa isa bira taa'u. Namitti musliman ta'in takka dhufte. "Maaliif waan kiyya kana naa fixuu dhabdee?" jedhe. "Torbaan tokkoon sii godha naan jette, maaliif na kijibda? Namni Islaamaa ni kijibaa?" jetteen. Laali beetu bitaa qajeellotti. Dachii sun na hanqatti, dachiin namtichaa wajji irra taa'u sun na hanqatti. Namtittiin sun ollaa keenyaa sun dhuga dubbatanitti nu beeyti. Amma sii galee, warra amaanaa qabu, warra dhugaa dubbatutti nu beeyti. "Islaamni ni kijibaa? Maaliif na kijibde?" jetteen. Islaamni kijibutti beekamaa turree beek. Miskiina wallahi. Ni balleessinee beeke, irra buufaa namaa taane. Hijiraan kun dura waan inni nu kasaarsee ni beeytanii, hijiraan kun. Ijoollonni keenya tokko tokko kamaraati hundaami maalirra jira? Warri Feesbuukeessuu fi ka Tuutereessuu fi ka Tiktoosii fi hunda waliin lakkaawi. Ijoolleen jirti, ijoolleen tun. Ani akka nama tokko biyya Oromiyaallee waan hin hunda beeku. Ijoollee kutaa garii yoo laalellee umaa natti hin dhagayamu. Maaliif, warri sun akka feeteedha duraanuu jechutti tabeeynu jira. Miskiina wallahi. Namni bu'aa xiqqaa tokko jecha nama ofii gurguruun, Nabi alayhi salaatu wassalaam gajala dhaggeeffadhaa, namni as hin jirrelleen haa dhaga'u. Fitinaa argamuu deema. Zamana akkuma zamanni gama boodaa deema. Fitinaa akka halkan gurraacha dukkanaa fakkaatu. Yusbihu rajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayusbihu kaafiran. Fitinaa hamtuu namni Islaamummaan oolee galgala Islaamummaa jijjiiree bariisifatu. Islaamummaan bulee guyyaa Islaamummaa isaa jijjiiru. Fitinaa akkanaa dhufa jedhanii boodarra maal jedhan? Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Amantii isaa bu'atti gurgurataa jedhu. Maal ta'e? Yabiicu diinahu. Amantiidha bu'aa duniyaa gurgurate. Namni obboleessa ofii gurguraa jiru hin jiru. Komishina wayii waa kafaltii wayii argatuuf miskiina obboleessa isaa, المسلم أخو المسلم لا يخذله, wal xiqqeessu, wal kennu, wal kennuun, dabarsanii wal kennuun, nama nagayaa miskiina tokko dabarsitee kijibaan, ammas bara odoo dhakke yakkallee qabaatee waan tokko beeku, miskiina nagayaan taa'u kara maletti dabarsitee kennuun maal barbaadaaf? يبيع دينه بعرض, amaanaa gurgurtee, safuu kabajaa ummata kee keessa qabdu gurgurtee obboleessa kee gara birootti yoggalaatu, nabiin maalitti lakkaabe? يصبح مؤمنا ويمسي كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Ganda keessatti teenyee asuma waa qoqqoonnu, ufii adda qoqqoodamnu, yeroo aalamniin walin beeyne walin tokko ta'u jiru. Namni aqlii qabdu, namni hayyuu taate, namni caalima taate, laga kanarraa baya haa baanu. Harargee fi Arsiidha, Baalee fi Jimma, miskiina wallaahi. Yoo akkanatti hubattane dura kisaa beeke. Ummanni kun ummata tokko waan ootaa dhaloota lammii takkitti warra dhaloota tokko jechuudha. إذا كان رب البيت للدف ضاربا فشيمة أهل البيت الرقص جان. Yoo abbaan manaa ka dibbee rukutu taate, dirqama ijoollee shubbisuu qabdi jaan. Yoo isheen dibbee dhaye, ummata shubbisuu qaba. Yoo jaarsi dibbee dhawe, ummata shubbisuu qaba. Dirqama dibbee harka qullaa ta'uu hin taatu, shubbisa qabaatu qaba. Dibbeen dhawinaa jaran lafa kaayaalee gadaa kana kaaya. Haa keenyu isa. Nama hawaasa diigu qabaa harka. Dhaabbu jaan. Akki amma haasoo kun ajandaa hawaasa keenyati. Akkasin beekaa haqiiqatti. Maaltu nuti waan kana nutti galche ni beekta? Maaltu nu fideewu duraanuu? Gaafuma hawaasni keenya gaafa Dargii Somaaliyaa baqate. Katabadhu naa seema. Biyya Somaalee baqate. Gaafa Dargiin caqummoo gale, warra santu nutti hin gale. Katabadhu, seenaadha, guyyaa tokko si fayyada. Namni salfii san dhaabbatee daqiiqaa fuudhe. Katabina siima. Namni salfii irdaataa san dhaabbate hundi isaa bala shammad jedhanii. Bala gammad ammoo ganda jira, waan inni fide san share wajji godhe. Lamaan makanaan nu gandaa feebee. Bala shammad, bala gammad. Bala gammad. Waan bareedduu nuu galcha, waan fokkattuu hin galchinaa. Ogummaa galcha, ilmii galcha. Waan hunda, hawaasummallee waan bareedaa hunda fida, biyya Chaayinallee haa ta'u. Ammoo waan fokkattuu hin galchinaa nuti. Kanaaf dargaggeessi kiyyaa fi shamarran kiyya, hanga feetellee barartu allaattii, duuti lafaa jedhan. Biyya fiiti fi qabriin hanqatanii jedhan. Katabaa kana. Nama godaansa kana mormurraa. Keellarran taa'alle, keellan dirdhawaadha. Namni biyya fedhee bu'e na bira bulee dabra odoon ani hin beeyne. Torbaan tokko hanga karaa qajeelfatu darsii ta'a. Sa'anii guyyuu maaliifin arkaanuma Islaamaa karaa isa jeetin na dhibe dubbiin. Maal darasaan tiyya kitaaba waliin ooftu dhuma jechee. Bara ishee Jaabir waan ajaa'ibaati. Sa'an darasaan tiyya kitaaba maa waliin oofne jee dubbii kana deebi'ee hoggan. Edaa darasaan tiyya tun baqataa dhaganii. Hanguma karaan kun sirraa'uu fi as na dura tattaa'a. Hogga karaan qajeele kute kun guyyuu keessummaa. Ani umrii arkaanu Islaamii karaa isaa ture.